Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkami nagaa qabdanii jirtanii jajjabaattanii? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, numa jirra nutilleen, isinilleen nagaa qabdanii. Insha Allah hunoo hartaanis nagaan qabaa, nan bade xiqqishoo, obboleeyyan kiyyaa waan nama ciise isinuma beektanii. Egaa guyyarraa ol deddeebi'eetuma gaafumaa waan gammachuu takka yoon hin arge malee waan gaddaa kana qofa dubbachaa ooluun gaarii miti jeetuman asirraa dhabame. Humaa rakkoon qabu, insha Allah waa hundaa'uu rabbumaa jira. Rabbumaa kan nama bira jiraatu, insha Allah rabbumaa furmaata isaa namaa fida. Rabbiin furmaata naa fide fakkaata hoggan akkatti ilaalee, obboleeyyan kiyyaa. Rabbiin intala sanillee rabbiin jazaa haa kafaluu fi viidiyoo takkan argee ture. MCO takkaa takkanatti kunoo mucaa kan kee siifin baasaa, insha Allah namummaatu irra wayyaadha jettee, akkasitti Abraahimin si biran dhaabbadha, akka obboleessatti sin gargaara. Mucaa kan kee anaatu sii baasaa, akkaawuntii jara sanii amma natti kanni, maallaqa nan dabarsaa fi akka mucaan amma ba'uu jettee. Insha Allah rabbi jazaa kafaluuf obboleettii teenya sanillee, insha Allah obboleeyyan kiyya ka biyya namaa keessa jiranii fi ka biyya keessa jiran hundaa'uu rabbiin jazaa isaanii jannataan haa qananiisu. Hedduu takka na wajjiin cinqatanii, hedduu takka na wajjiin rakkatanii, hedduu takka yaadda'u naa yaaddanii, an boo'u naa booyanii, nallee gargaaranii, rakkoo fi bal'oo tiyya keessatti hedduu na wajjiin cinqatu jirtanii, rabbi jazaa isinii haa kafalu, obboleeyyan kiyya. Insha Allah rabbiin na gammachiise. Isinillee haa gammachiisu, insha Allah anillee nagayaan ilmaan kiyyatti na haa galchuu, fuulli kiyya karaa galaati, obboleeyyan kiyya. Insha Allah yoo rabbi biraan taate galuuf hin deemanilleen, insha Allah rabbinallee haa mijeessu, mucaa kiyyallee rabbiin, Bilaal kiyyallee rabbiin nagayaan na haa galchuu. Bilaal kiyya qofaa miti, obboleeyyan kiyya, ka Oromoo hundaati, obboleeyyan kiyya. Egaa ilmoo tana guddatee ganaa bakka guddoo ga'ee Oromoodhaaf illeedhaaf nama dhanga'ee baroomsas taatu, waan inni kaayyoo waan rabbiin isaa qoode egaa hin beeknu. Walumaanuu ilma gaa rabbiin ilma diin ilma eegaa bakka guddoo Oromoo hundaa dugda bal'aa qabu rabbi naa haa godhu isalleedha. Rakkoo hedduu tana keessa waan rabbiin akkatti daa'imummaa kanaan cinqeef boodarraa rabbiin bakka guddoon naa ga'uun oolu jeetiin yaadaa, garuu ishaa Allah rabbiin beekaa waa hundaa'u, rabbiin makluuqummaa kanatti irraa fixe, ishaa Allah boodarraa ilma gammachuudha naa haa godhuu isalleedha. Obboleeyyan kiyya, du'aa'ii naa godhaa fi rabbiin nagaan naa haa galchuu, rabbiin galchee nagaan bilaa kiyya ijaan na haa agarsiisu. Alhamdulillah numa galaa wallaahi. Obboleettii teenya sanillee rabbiin jazaa haa kafaluu fi rabbiin jazaa haa kafaluu fi garuu dhalaa kanallee hedduun irra hanaaqa qaba. Akka dhalaan kunillee dhiyaatu hin fedhu jechuudha, garuu gaa alhamdulillah dhalaan hundaa miti. Teenyuma taarargee tana haalaan hedduu takka baalageedha malee dhalaa warra biyya olii tun gaa akkanatti illee baalagummaan qabdu akka dhalaa biyya teenya harargeedhaa kanatti hedduu dhalaa baxraanaa miti, miskiina. Isha Allah gaamee ati nagahuma rabbi kheyrii naa haa godhu waa hundaa'u. Rabbi jazaa kafaluuf gaa ishiinis oromummattin akkuma oromummattin si bira dhaabbadhee si gargaaraa jetteenii hagaa itti dhuftullee taate, isha Allah rabbi jazaa ishii kafalaa. Eegaa rabbiin jazaa ishii haa kafalu, maaliin ja'an himtii, rabbiin riskii gurguddoo itti haa kennuu, rabbiin irra irraan bakka xiqqoon baate guddoo haa kaa'uu fi du'aa uman godhaaf jechuu barbaadeeti. Isinillee du'aa'ii godhaafi, mucaa kiyyallee du'aa'ii naa godha, inshaa Allah rabbiin naa baasee bakka dhiiratiin rabbi naa haa ga'u. Ilmoo makluuqa ganaadha, waan rabbiin akkanatti daa'imummaa kanan na wajjin isa cinqeefu dilii tiyya taatee gaa dilii teenyallee taatu ga'e rabbi nurraa guutee ilmoo tanallee haala keenyan hin cinqinii rabbi irraa haa guutu. Obboleeyyan kiyya, rabbi nagaan itti na haa galchu, ilmaan kiyyatti rabbiin nagaan itti si haa galchu jaadha, du'aa naa godha. Rabbii yeroo gabaabduu keessatti, amma keessatti, daddaffii keessatti ilmaan keetiin wal si haa agarsiisu naan jaadha, inshaa Allah. Anilleen hedduu takkan gammadee, haalaan hin gammadee, obboleeyyan kiyya. Gammachuu tana gaa inshaa Allah gammachuu kheyriidha, ta booddeen gadda hin qabne rabbi naa haa godhu. Wallah hedduu takkan garaa keessalleen du'aa'ii godheef miciyoo tana. Walillee hin beeynu, inillee argellee hin beeku, takkaa naman beekullee miti. Akkasuma abbaan Abraa Bilaal kiyyalleen hin beeku. Akkanumatti bas ollaadha, achi manaannaa san galanii maal maal jee. Garuu rabbi kheyri haa godhu waa hundaa'u, inshallah rabbi jazaa kafalaa fi Oromoodha, Oromummaa jechaa fi inshallah Oromoon teenya hundinuu haa jiraattu, inshallah. Obboleeyyan kiyya, galatoomadha. Umrii naaf dheeradhaadha, horaa dagaagadha, bakka jirtanitti du'aa'ii bakka jirtanii naa godhaadha. Wardaan hin badu, anis asumarraan eeggangaa waan kheyri kheyri arge oliin isinii ba'a, obboleeyyan kiyya, inshallah. Waan gammachuu malee waan gaddaatiin rabbiin isinirratti ol nan baasini. Du'aa'ii naa godha, du'aa'ii naa godha ee. Wama gaddaa, wama roorroo haasaa oolurra waan gammachuu, waan koflaa taphaa yoonin ol ba'ee si wajjiin taphadhee naa wayya malee, waan kheyrii naaf hin qabnee fi waan nan gammachiisneef as gubbatti illee ol baba'ee miidiyaa kanarraa dubbachuu hin fedhu. Obboleeyyan kiyya, amma galan fedha. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin nagaa, Rabbiin haala kana si haa mijeessu naan jedhamee, biyya Yaman tana keessallee Rabbiin si haa baasu. Dheebuu ilmaan keetii kanallee Rabbiin si haa baasu. Ilmaan kee kasii dheebote kanallee Rabbiin dheebuu ta'e haa baasu jaadha. Du'aa'ii naa godha, obboleeyyan kiyya, hedduu takka du'aa'ii naa godha. Haalan isin jaaladha. Bakka jirtanii hundi keessanuu du'aa'ii teessan barbaada. Wanni nan asirratti ol deddeebu, wallaahi, waan biraa hoonaan goonillee, Oromoo tiyya, du'aa'iin isin naa gootan cufti balaa hedduu narraa deebifte jechuudha. Balaa guddoodha narraa deebifti. Du'aa'iin waan du'aa'ii caalee addunyaa kanarra hin jirtu. Du'aa'iin salaata keessatti namni namaa godhu, du'aa'iin namni bakka hundatti namaa godhu, bakka hunda yaa Rabbi namaa jiru, wallaahi Rabbii fi kana yoo kadhatan irraan dhabanii. Wallaahi waa takka hin qabu, Rabbiin qabaa. Rabbii ilmoo tiisanillee mala naa dha'a jeetin, abballeen akkasuma Rabbi isatti bu'aa, anillee Rabbii kiyyatti bu'aa. Egaa deebisaa jennaanis, kun uummanni sunis fidaa asitti maallaqa isinii kenninaa hoo jenneenis, akkanatti nama arrabsu. Ilma haadha maallee afaan namni namaan hin arrabsine kanaan nama arrabsan jechuun uummanni uummata baalageedha. Dhalaan dhalan juu ani ittillee bilbiluun fedhu jechuudha. Abbaatutti bilbila malee ani uummata san dubbisullee hin fedhu. Tanaa du'aa'ii naa godhaadha. Hedduu takka nama jibbisiisan haalli uummata sunii sun. Hoggatti bilbilte, hoggatti isaaniin dubbisa ittillee, haala waan haalli isaanii fokkataa, afaan isaanii fokkataa. Fidaa asitti maallaqa isinii kenninaa deebisaa oloo abbaan hoo na biratti fidaa jeeni, sunoo afaan biraa kanaan isallee arrabsanii. Inshaallah Rabbuma qabna inneetumaan ofirraa dhiisee, waan kalaas ofirraa dhiisee, Rabbumaa tana bakka ajajee fiiga. Dubbisiisee itti fide jechuudha, obboleeyyan kiyya. Inshaallah Rabbi haa laaffisuuf. Rabbiin silaafis miskiinan dagatu, bakka hundattuu bira dhaabbata. Rabbiin yoo ati isatti waa hundaa wal gortee dhiiftee, bakkuma fiduu fideetuma mala siidha jechuu, furmaata isaa siif kaa. Rabbiin bal'inatti nama dhiisuu, namni harka Rabbii isaa dura oloo qabate Rabbi irraa dhabee qullaa gadi hin deebi'u. Rabbii isaatiin yoo dhugaadhaan fuula Rabbii dhaabbattee, ati Rabbii keetiin hulee tantee walitti banaa taate, garuu Rabbiin si milkeessa. Hedduu takka cinqamtullee booddeerranumaa ati milkooyta, inshaa Allah. Rabbiin eegaa hedduu as gubbatti akkanatti na gubus, inshaa Allah Rabbiin ati Rabbi irraa abdiin muru. Inshaa Allah, inshaa Allah numa jawaa hundaa'u, inshaa Allah numa jenna. Eegaa booda booddee, inshaa Allah, guyyaa tokko gammachuun hafuura fudhannee jiraachuun oollu numa jenna yoo Rabbi biraan taate. Eegaa Rabbii waan nu qooden dhabu, harki isaa bal'aadha, obboleeyyan kiyya. Akkasuma inshaa Allah gammachuu Bilaal keetitii Rabbiin as gubbatti ol si haa deebisuu jaadha. Du'aa'ii naa godha. Gammachuu Bilaal kan kee bayee ummaa tiyya nagaan galee siin jee, inshaa Allah gammachuu isaatiin asirratti oloo si haa deebisuu wardaa jaadha. Du'aa'ii naa godha, obboleeyyan kiyya. Ha bakka hunda jirtan du'aa'ii naa godha, du'aa'ii naa godha, du'aa'ii naa godha. Inshaa Allah gammachuu Bilaal keetii nu agarsiisu. Inshaa Allah gammachuu ta'e Bilaal kan kee ummata mujriba san harkaa galee, kunoo ummaa tiyya galee je'ee si haa dubbisee si haa gammachiisuu naan ja'a, obboleeyyan kiyya. Hedduu takka mucaa kana jaaladha, hedduu takka. Garuu ilmaanillee sadiin qaba. Sadeen kana ati ilmoon tun hundinuu waluma qixaati. Garuu ta isaa tun haalan waan roorroo hamtuu na wajjiin hoon abbaan na tumellee hedduu iyyee, hedduu inni kun na wajjiin cinqatee, hedduu ummaa tiyya dhiise, ummaa tiyya an boo'ullee na wajji booyaa, an fiigu na wajji fiigaa, na wajjiin akka hamaa ta'e jechuudha inni kun. Egaa ilmoon takka qeensaa takka qeensette. Oromoonuu duraanuyi wal qixaa miti, akka tokkoo miti. Tuun abbarra jaalatti, tuun haadharra jaalatti. Akkasuma inni haalan hedduu takka na jaalata, akkasuma garuu abballee ni jaalata. Obboleeyyan kiyya, du'aa'ii gammachuu isaatiin si haa gammachiisee as gubbatti ol si haa baasuu jaha, du'aa'ii naa godhaarra. Du'aa'uman barbaada, oloo bahee gammadeetiin jira. Miciyootanillee akka du'aa'ii naaf gootaniif hin fedha. Sanumaafin ol bahee. Sheekallee inshaa Allah Rabbi jazaa kafaluuf, innilleen hedduu takka sheeka keenyallee nu wajjiin cinqamaa, innillee nu wajjiin rakkata. Hogga nuti rakkanne du'aa'ii innilleen haalan du'aa'ii naa godhu jira. Miidiyaa irratti illee ol bahutti hin jiru karaa keessatiin. Obboleeyyan kiyya, du'aa'ii naa godhaadha. Du'aa'ii teessaniifin ol bahee har'a. Akkasuma waan biraa qabu, obboleeyyan kiyya, inshaa Allah gammachuu dubbii haganaa tana dhageenyanuman isinilleen akka du'aa'ii naa gootanii, du'aa'ii teessanii wajjiin gargaarsa taateetuma darbamee mucaan sun uummata san harkaa naa dhufu, obboleeyyan kiyya. Du'aa'ii akka itti naa gootan jechuufin asirratti ol bahee akkana jajjabeessitanii egaa ishaa Allah du'aa'ii teessaniin na bira dhaabbattaniin barbaada. Bakkuma jirtanitti nagaan naa jiraadhaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii Oromoo tiyya naa jiraadhaa. Baay.